Assalaamu alaikum warahmatullaahi ta'ala wabarakaatu. Akkam jirtan daawwattootan kiyya? Baga jiraattan. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Rabbi yeroo kanaaf nu ga'e, galanni guddaan nu ga'u. Haara viidiyoo biraatiin isinitti deebi'e. Inninis ilkaan diimatee isfiraar yookaan ilkaan diimatee shiroo fakkaatu san akkamitti naddafnee ilkaan adii annan fakkaatu yeruma duraan fayyadamte ajaa'iba ofii kiyyaan jarrabee isinii fidee dhufu jira jechuudha. Dura ofii fayyadame waan addaa hedduu nama ajaa'ibaa. Mee inshallah hojjedhaati, godhadhaati, koomentiin naa barreessitan yeruma durumaan fayyadamte jechuudha. Waan hedduu salphaa, baasii hin qabne, hojiin isaa hedduu nama dhadhabsu, waan baasii illee hin qabu, wahuma mana keenya keessa jiru, waan ajaa'ibaati. Mee hojjedha, inshallah naaf himtanii isin jedha. Inninis maali? Akkuma asitti argitan kana gahawaadha jechuudha. Buna gahawaa arabii san jechuudha. Buna hugaan akka nuyi dhugnu sanitti gubamee hin akaawwamne jechuudha. Xihuma xiqqoo amasamee godhama jechuudha. Warri beeytan hin beeytan jedhee yaada. Gahawaa arabiin jechuudha. Isa kan nu barbaachisu lammaffaan ashaaboodha. Hin agartan jedhee yaada. Ashaaboodha jechuudha. Ashaaboo hankaare ta'uu qaba jechuudha. Itti aansee qurunfud jechuudha. Qurunfud daakkamaa isaa jechuudha. Qurunfud daakkamaa isaati. Afraffaan dhugoodha. Warri hasaasiyyaa ididdiin keessan hasaasiyyaa qabu yoo fiffeene dhugoo ofirraa dhiisuu hin dandeessan jechuudha. Ayyi ma'ajuun isnaan si biraa qabdu jechuudha. Koolgeeti tahee wahuma fedhe haa ta'u jechuudha. Akkasanitti ajaa'iba yeruma durumaan fayyadamte atumtinuu si ajaa'iba ofii keetiitiin. Mee jarrabe. Garuu yeroo fayyadamtu sirrii fayyadamuu qabda, sirrii rigachuu qabda jechuudha. Kan kee akkanumatti fiddee xiqqoo akkana waa tuksiistee dhiisuu laa. Nagayaan haga daqiiqaa 5, daqiiqaa 4 nagayaan riguu qabda jechuudha. Ilkaan kee nagayaan eega rigdeen booda bishaan jiddu galeessa ta'een daffaas osoo hin taane, akkas hin gubne, bishaan qabbaneessu hin taane, bishaan jiddu galeessa ta'een nagayaan rigattee jecha. Achi booda kottuu ilaali ilkaan kee waan inni fakkaatu. Hani hedduu na ajaa'iba wallaahi, dhugaa dubbachuu fi hin nadaamta. Leesh hammammaa haga yeroo kana akkamiin hin beekuu dhabe jettee jechuudha. Inshaallah hedduu akka jaalattan abdiin qaba. Waan ani hedduu jaaladhe kuni kanzi jechuu. Kanzi mana keenya keessaa inum dhabuu hin qabnu jechuu. Kana yeroo hunda fayyadamuu qabna. Dirqama guyyaan yeroo takka yookaan torban laa, yeruma barbaadde fayyadamte jechuudha. Farshaa ta'uu qaba duba, rigaa yookaan aadee nuyi fayyadamnu ta'uu hin qabu, kana ta'uu qaba jechuudha farshaa. Maalifiin kun sirriitti ilkaan keessa sesseenee nagayaan rigee wanni godhe jechuudha. Waan hedduu ani jaaladhe inni wallaahi. Akkanatti fallaan xiqqoo fiddaa gahawaa ashaaboo irraallee hin heddummeessitu bara, waanuma xiqqoo xiqqoo akkanatti jechuudha. Inshaallah wayidiin xiqqoo nama gubaa, garuu obsuu qabna. Waan akkas nama gubu waa hagas marallee mii, garuu isa waa hundarra hin xiqqeessine jechuudha. Gahawaa irra xiqqoo heddummeessanna. Akka sanatti ma'ajuun finnaa. Hedduu namatti tola wallaahi, ani hedduu na ajaa'ibe. Amma dhugoo akkanatti ilkaan hin addeessaa. Wow, akka ajaa'ibaa! Mee ammuma kana yeroo viidiyoo kana laaltu ka'iitii deemiitii fidadhu, sirriitti ilkaan kee rigadhu. Akkana xiqqoo tuttuqxee rigadhee ittiin dhiisin, nagahaan ilkaan kee rigii, akka ajaa'ibaa rigii. Hin agarta ilkaan kee akka ibsaa boba'aa adii yoon siin jedhu hin amantu. Waan si himu kanaa ol jechuudha kan ilkaan addeessu. Waan ajaa'ibaati wallaahi. Kan sin ajaa'ibu immoo akkanumattin ka'eetuman wayidiin qurunfudillee waan hedduu gaarii akka ta'e namoonni beeka. Ashaaboon illee akkasuma. Gahawaan kun garuu maa adrii akkanumatti na dhufe, meenuman jarrabaadheetuman ka'ee ilaale. Yeruma tokko qofaa sirriitti ilkaan itti rigannaan waan addaati. Isinii himuu hin danda'u, wallaahi. Hedduu ajaa'iba. Akkanatti eega gooneen booda ilkaan keenya keessaa fi alaan sirriitti eega akkanatti kaafannee, haga dhadhabdutti ilkaan keenya nagayaan rigii. Kottuuti koomentii jala naa kee. Yoo akka ani gammade kana si gammachiise, kottuu koomentii naa barreessi. Waan ajaa'ibaati dhugaa. Akkamittiin haga ammaa waa kana jarrabuu dhabeedheen ofitti aare. Dhugaa dubbachuudhaaf hedduu nama gammachiisa. Ilkaan kee akka ajaa'ibaa qulqulleessa. Hin beekan, ilkaan shay daruurii ani waan qulqullina isaa sirriitti eegamuu qabudha ilkaanii. Yoo ilkaan keenya diimatee achumaan buqqotaa godhataa, tasawwus jedhamu san godhata. Achirraan foorri keenya yookaan fooliin keenya hin ajaa. Foorri ajaa'uun immoo dhiibbaa guddaa qaba. Namuun beektan jedhee yaada. Akka sanatti wayidiin kun foorri urgaa'uudhaaf illee hin gargaara. Jaraatiin illee dhugoos ta'ee ashaaboon jaraatiin fixa jechuu ilkaan keessaati. Hin beektan jedhee yaada. Mee hojjedhaati inshaallah. Yoo isinitti tole subscribe, like, share, comment illee naa barreessaa. Jechoota keessan gaggaarii, nasiihaa yoo naa qabaattan illee, gorsa yoo naa qabaattan naa gorsaa. Waan isinii hojjedhu yoo qabaattan illee naaf kahaa comment jala, isiniif hin hojjedha. Waan barbaadan isiniif hin hojjedha. Yoo gaafis qabaattan na gaafadha. Isiniifin deebisa inshaallah. Akkasanii inshaallah viidiyoon keenya har'a kana fakkaata. Isinitti toleedhee abdiin qaba. Ammuma yeruma viidiyoo kana laaltu ka'iitii godhadhu. Yoo waa dhugoos maajuun isnaan kanallee walittillee hin mammakuu yoo jette, akkanumatti gahawaa harkum kee irratti akkana godhiiti. Bar waan addaa hedduu na ajaa'ibeeffinini. Ashaaboollee akkum kana fidii, uwaydiillee akkum kana fidii, wahuma xiqqoo jechuudha. Farshaa kee fidadhuuti dhaqi maksalaa irra deemiiti ilkaan kee sirrii rigi. Bilaa maajuun, bilaa dhugoo yookaan xuuxxoo kanallee itti makuu dhabdu. Akkanumaan deemi maksalaa irratti, akkuma viidiyoo kana laaltatti amma irra dhaabiiti. Ilkaan kee nagayaan rigiiti ko as deebii koomentii naa barreessi. Ajaa'iba agarta. Keessaahu warri ilkaan keessan diimateeru hedduu jaalattansa jedheen abdii qaba. Ajaa'iba, akka ajaa'ibaatti ilkaan qulqulleessaa isiniin jedha. Inshaallah akka isinitti tolu abdiin qaba. Viidiyoo biraatiin haga walitti deemnutti inshaallah Rabbiin rahmata isaatii fi tikasaa keessa isin ha jiraachifatu isiniin jedha. Waan isinii hojjedhu waan barbaadan yoo qabaattan koomentii jala naa ka'a. Akkuman duraan isinii hime, warri na jajjabeessaa jirtan hedduu naa galatoomaa. Hedduun sin jaaladha, hedduun sin kabaja. Rabbiin yaada muraada keessan isinii haa guutu inshaallah. Viidiyoo biraatiin haga walitti deebinutti assalaamu alaikum warahmatullaahi ta'ala wabarakaatuh.